Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoonni keenyaa fi kabajamtoonni keenya? Har'a barnoota akkaan bareedaa, barnoota akkaan ajaa'ibaatiin isiniif qabadhee dhufe. Gaafii teessan irratti hundaa'ee xiyyaa akkamitti bilbila irratti fayyadamuu dandeenya, gizee waa barsiifnu, gizee gartee waa barsiifnu akkamitti fayyadamuu dandeenya waan jedhu namuu gaafachaa turtan. Saniif deebii keessaniin qabadhee dhufe. Jalqaba jalqaba irratti setting keessan keessa akkanumatti qaxxaatanii, telefoona keessan mataa gubbaadhaan setting keessa seentanii, san booda akkana qaxxaatanii maxarrashaa irratti about phone bakka ittiin akkana qaccaqaastanii, san booda akkanatti maxarrashaa irratti akkanatti ooftanii, build number bakka ittiin taraa torba, taraa torba, taraa torba akkasii qaccaqaastan. Waan hin godhe jiruuf manaan keebalu. Taraa torba gisee akkasii cuqaaftan booda keessaa deebitaniiti, keessaa deebitanii language kana seentan. Telefoonni keessan gara biraatti fiduu mala. Saniifuu seentanii keessaa deebitanii akkana seentanii device bakka jettan akkanatti qaccaqaastan. San booda akkana ooftanii, akkana ooftanii, akkana ooftaniiti, ooftanii, ooftanii bakka show stop jettu tana akkanatti bantan jechuu. Bakka on off taatee jirtu tana on gootan. Akkana gisee bantan bilbilli keessan akkanatti isin mul'ata jedhee yaada. Lama xiyyaa, xiyyaa adii, xiyyaa adiitu akkana mul'ata jechuudha. Egaa kan akkanatti gootan booda, egaa kan akkana gootan booda, Play Store keessa seentan. Play Store keessan keessa seentanii bakka search gubbaa kana irratti katabdan. Xiyyaan kana, xiyyaan kana akkana katabdanii itti barreeffama sun isin mul'achisa jedheetii yaada. Akkana katabdanii app kana gabbuufattan. Hoggaa gabbuufattan on jennee seenna. Hoggaa seennee bifa kanaan akkanatti isiniif baasa. Bifa kanaan gisee akkanatti isinii baase, kan akkana gootanii bantan. Ammaas ni bantan. Kan hoggaa akkana bantan akkanatti isiniif dhufa jechuudha. Waan barbaadan kanuudhaaf xiyyaan kanaa jechuudha. Bakka itti haasa'uu, waan irratti haasa'uu barbaadan san ooftaniiti irra geessitanii bifa kanaan akkanatti waan feetan irra geeffattanii jechuudha. Haala kanaan, haala kanaan xiyyaan akkana gabbuufatanii isin jaa. Maqaa app kana viidiyoo amma daawwachuu jirtan kana jalaan isinii kaaya jechuudha. Description box jalaan isinii kaaya. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jechaa, namoonni gartee channel kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa, warreen maatii taatan immoo like, share godhuudhaan nu gargaara isiniin jenna. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinu.